Asli silaa raamata namaa godhuu si biran jirtu, subhaanallah. Isin lamaan shari'aan illee wal qixxeessatti bakka tokkotti raamata isin godhuu barbaada. Argaan nama sadi Kaan qabu. akkatti haala qabu tana yaa osumaan na qabata, wallahi laazim asli gubadhe. Yaa Rabbi, argitaa miti ati maal waan macaawwachaa shamarranii na goote bara kana keessa, yaa Rabbi kiyya. Maaltu si gube lubbu? Si beeka yaa asli. Yaa Rabbi, maal waan macaawwachaa shamarranii na goote. Maal waan macaawwachaa shamarranii na goote, yaa Rabbi. Mee ani kun nama guddaa deemee rafu. Namuu dhufeetuma bisootii natti hima taanaa kan. Maal na jalaa taate? Wallahi yaa asli tokko na gatee mee na dhiisi yaa. Rabbiin hallayyaa boolla hallayyaa keessaan baanetti Rabbi isa haa dagalchu. An ka jedhu qoy tajaartiin. Kamana sii farrashe jedhamu. Kamana sii farrashe jedhamu. Yaa asli mee na dhiisi. Waa hundaa ofinnee kaayiroon dhufanaan jeenoo garagale garagallee garagalaa jee. Asuma kaannoo kana iskaandarii achi jiru kana kana birrii miti. Isaatiin hafame qoy, birrii isaatiin hafame. Kanas birrii isaa taanaan wallahi baga deemee jiru ka biraa keessa fuuta rabbi kakadhe hay. Qoy qoy qoy. Inni kama asuma iskaandarii gama jiru kana miti baaragamaa kana. Diimaa. Ka gaafa isaa mana isaa keessaa biloo keeti na goote san. Sanii miti, wallaahi laaziim. Odaa bultu. Amma ka maqaan ol ba'u. Ammiike. Hin hafeere. Asli nu kiw jedhee akkam uummata harargee kana wal dhabuun fedhu laa, kiw jedhee odaa bultumni siin jenna. Indee ilma gandaati akkamitti intala gandaati taphata jedhee rifadhee bar wallahi. Ati deengadda sii kaninee asuu sii kaninee hin jenne, ijoollee sii asuu fudhadhu hin jenne. San irratti ijoolleen teessan si kannite gaa, ijoolleen teessan an ijoollee teessanii miti, ani akkamin ta'a. Ati akkamitti odaa bultum taatee ijoollee arsiidhaa bira dheetan an jee qiyaamaan irra dhaabe. Yoomiin. Istoo altamaadha minde maal si kanine gasirratti jechuun homaan taaptaap si godhu see anaabati osoo tiktaakiin hin dhufiin amata meeqa wal beeyna irraa maa wal xabbasin osoo jaartii fuudhii wal beeyna. Jecha bultiin isii diigamte ati wallahi asliin dhiisi muyatii tana miira keessa gali. Jette bultiin tiyya diigamte baay'inaan.